Sambooda guyyaan isaanii ga'e nu biraa karaa qotan jechuu ni ganya. Sheek Muhammad Nasir dargaggummaa isaaniitiin yeroo gabaabaa keessatti hojiilee amma hin jedhamne hojjetanii osoo hin yaadamin amri rabbiitis itti dhufee gama akiraa deemanii duutii isaaniitis hawaasa bal'aa fi barattoota isaanii hedduu rifachiise. Keessaafuu mashaayikanii fi darasoota isaanii kan dhiheenyaan isaan beekaniif cabinsa qalbii guddaadha ture. Achumaan ulamaawwanni gurguddaan akka Sheek Muhammad Nasir faan ulamaawwanni keenya kaas jiru bakka biraa jirus darasaan tun yoo akka dhiifne ni facaatii jennee akkasitti gaafa san amiira sheeka qaraasisu Sheek Adam nu godhan Sheek Adam Umar jechuudha. Haa ta'u garuu qonni duus hojiin isaa itti fufaatii ammas akka guddina diinaa fi haala baruuf barsiisuu isaanii itti fufuuf jecha hawaasa naannichaa fi barattoonni isaaniitis akka hin facaaneef jecha mimmaan gadda sheeka dhabuutiin yaa'aa ture uummatarraa kan haqan Sheek Adam Umari. Sheek Adam Umar kana qofas miti bakka bu'aa Sheek Muhammad Nasir ta'aniitis majlisa ilmii isaanii kan ganda garbii goobatti argamu keessatti hojii baruuf barsiisuu itti fufsiisaa kan jiranidha.